أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Darsiin 45ffa'aa dhibba boodaan aayaata 21 irraa kaatee ilaa aayaata 34 deemti suuratu Nuuri. يقول الله عز وجل ربك جو يا أيها الذين آمنوا جا يا ور خيسا دوبان تولي خيسان إيمانا كان تولي gubba'aan dalagaadhaan kan tole laa tattabicuu khuxuwaati shayxaanii dalagaa shayxaanaa harriiqaa jechuun dalagaa shayxaanaa jala hin deemina nama nagayaa arrabsuuni ka arraba qabullee arrabsu waman yattabicii khuxuwaati shayxaan namni karaa shayxaanaa jala deeme فإنه يأمر شيطان هن أجج بالفحشاء والرب برا فقطو وان نبي برا فقطو وان دين برا فقطو أكا سقل قالوا ماما والمنكر جبما وان شريعا جبت ولولا فضل الله عليكم ورحمته سببان بو آيات هنا إفكم عائشاتي بيقى Keessaahuu Abii Bakri Siddiiqiitiitu as deema. Yaa ayyuhalladiina aamanuu yaa warra keessaa duubaadhaan toltan laa tattabi'uu khuxuwaati shayxaani karaa shayxaanaan deemina nama arrabsu'u Safwaani Aishaa fa'a. Waman yattabi'i khuxuwaati shayxaan namni karaa shayxaanaa jala deeme waan Rabbiin jibbu hundinuu karaa shayxaanaati. فإنه شيطان يأمر بالفحشاء والمنكر همتودhat isin ajaja waan shari'aan jibbitu sagalgaalummaa fa'a. ولولا فضل الله عليكم ورحمته Edoo tolli Rabbiitii fi arjummaan Rabbii ka isinii tole jiraachu baate, bita'khiiril azaabi ankum, qixaaxa isinirraa booda aansu'uun jechu. Yaa warra gaa tole ifkiidhaan dhufe baanaa bar. Maa zakaa minkum min ahadin tokkollee Rabbiin hin qulqulleessu. Inuma. Walaakinna Allaaha yuzakkii man yashaa'u nama fedhe Rabbiin qulqulleeysa. Haddii qazfii faa irraa baasanii. Wallaahu samiicun aliimun Rabbiin dhagayaasii beekaadhaasii. Wallaahu samiicun aliim beekaa dhagayaadha jechuudha. Maa zakaa jechuun minkum min ahadin abada. Maa aslaha jechuun maa salaha mee edoo Rabbiin isinii toluu baate isii azaaba isinirraa gaa booda aansee isin qaceelchuu baate ey tazkiyatahu lakum isin qulqulleeysuu baate wa taxhiiruhu isin xaharuu baate Maa zakaa minkum isin irraa hin qulqullaa'u zakaa minkum min ahadin nam tokkolleen abadan walaakinna Allaaha yuzakkii Rabbiin nama fedhe qulqulleessa wallaahu samii'un aliim haaya mee jii. ولا يأتل أولو الفضل منكم والساعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Yoggaana dubbiin hamtuun sun. Aishaa Safwaaniin je'amte warra je'e san keessa Misxahi fa'aa jira. Misxah binu Usaasaa je'anii. Misxahiin kunii fi Abii Bakriin dubri obboleeyyan lamaanii addaa dhale. Ammoo Misxahiin kuni warra Badri dhaqe. Miskiina namaatiisi bakka hin qabu Abii Bakri bira galaa bar. Yoggaasii Abii Bakri akka je, eega Misxahiin Aishaarra waan tana kaaye kaniin isan masruufne, kaniin isan dhiyansine jee kakate. Yoggaasi Rabbal Aalamiinaan walaa ya'talin kakatin ulul fadli warri darajaa qabun kakatin isinirra wasa'atiin warri bal'oo addunyaa qabu jechuudha. Abii Bakri eenyuu darajaa isarra qaba eega nabiyyootaati. Bal'oo duniyaatis namni isarra qabu hin jiru jechuudha. Walaa ya'talin kakatin warreen darajaa martabaa gaa Rabbii fi nama bira qabun kakatin. Wasa'a warri bal'oo addunyaa qabun kakatin. An yu'tuu kannuu dhabuu irratti hin kakatin. Ulil qurbaa aanaa isaa aanaa aantii isaa nyaachisuu dhabuu irratti hin kakatinii jedhan. Wal masaakiina dhabaa horii nyaachisuu dhabuu irratti. Wal muhaajiriina fi sabiilillah warreen karaa Rabbii keessa godaane nyaachisuu dhabuu irratti hin kakatin. Mista ilma Usaasaati. Wal yaafuu akka dhiifama walii godhan. Wal yasfahuu dhiifama akka qulqulleessan. Biheysu laalawumma jedhanii. Afwii afaaniin jettee garatti yoo hamtuu qabatte dhiifama hin jedhaniin. Dhiifama afaaniinis jettee keessaa qulqulleessu. Wal yaafuu akka walii dhiifama godhan. Wal yasfahuu dhiifama akka qulqulleessan. Alaa biheysu laalawumma amma sigaalli hin jirre jedhan. Alaa tuhibbuuna san jaalattanii. An yaghfira Allaahu lakum Rabbiin dhiifama isinii godhuun jaalattani. Wallaahu ghafuurun rahiim. Rabbiin dhiifama godhaa tolaa namatti oolaa oggu Rabbii jiru. Faqaala Abii Bakri kaje balaa nuhibbu yaa Rabbi balaa nuhibbu yaa Rabbi je. Akkasi oggaa duree Misxahii kana ka aanaa aantii isaa kana ka miskiinaa kana ka muhaajirtootaa kana ka badriyyii kana waan darajaa qabdu hunda walitti qabate Misxahiis. Akkasin nafaqaa deebiseefi jechuudha. Walaa yaatalin kakatin warreen darajaa qabu isinirraa kan bal'oo duniyaa qabuun kakatin aanaa aantii isaa nyaachisuu dhabuu irratti dhabaa horii nyaachisuu dhabuu irratti diin Rabbiitii jecha namicha godaane nyaachisuu dhabuu irratti hin kakatin. Eenyuun mallattoowwan kana hunda qaba Misxahii bar. Wal ya'fuu wal yasfahuu dhiifama akka walii godhan dhiifama sun akka qulqulleessan biheysu laalawma hamma sigaalli hin jirretti ati ka gaafatti akkas je'ee hamma hin jenne takkatti. Alaa tuhibbuuna sa isin hin jaalattanii Abii Bakri Rabbal Aalamiinaan dhiifama isinii godhuun feetanii mii dhiifama godhaa. Wallaahu Rabbiin dhiifama godhaa tola namatti oolaahi. Faqaala Abii Bakri balaa nuhibbu ni feena yaa Rabbi je jechuudha. Haaya. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Wala ya'taliin kun yafta'iliidha ammoo aliyyaa jedhanii kakuudha. Wal yamiinu. Duuba ammaas akka jiru inna alladhiina haaya inna alladhiina yu'mi inna alladhiina yarmuuna warri arrabsu almuhsanaati alghaafilaati almu'minaati Aishaa tiifamtuu taate arraba sun ta quban qabne Rabbii sii dhugoomsituu kan taate warreen arrabsu lu'inuu fi duniyatti abaaraman akhiratti illee abaaraman walahum azaabun aziimun azaaba guddaa jiraaf najjinaa minhu. Ummanni sun eenyu fa'a? Misxahi ilma Usaasaa kana faana. Hamnaanis keeysuma jirtii bar. Aya akkas. Inna alladhiina yarmuuna, warri darbatu jechuun warreen arrabaan nama darbatu, warreen hamtuu namaan ji'u, hamtuu abbaan hin qabne qabaatuu hin taatuu bar. Hamtuu abbaan hin qabne namni namaan ji'u arrabsu, almuhsanaatii Aishaatiif hamtuu taate, algaafilaatii Aishaa hanga hamtuu sunirraa dagattu, almu'minaati je'erraan Rabbiin tana amantee jirtu iimaana guutu, lucinuu fi dunyaan rahmatarraa fagaayfaman. Walla'nu min allaahi axardu walibcaadu, ومن المخلوق السب والدعاء. Fajan akhiratti rahmatarraa fageeyfaman, azaaba hamaa jira akhiraa fi duniyattis haya. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Yawmaan kun ammoo zarfii eenyuuti? ولهم عذاب أليم, guyyam keeysatti. يوم تشهد عليهم, guyya ragaa isaanirra ragaa baatu arrabni isaanii, harkaa miilli isaanii waan isaan dalagan jechuudha. Guyyaa qiyaamaa harkaa miilaa dubbata, arrabaan ragaa namarra baha waan dalagan. Awwalli qaama namaarraa dubbatu sarbaa bitaa kana jaa. لحكمة rabbumaan beeka. Guyyaa kam keessatti azaabni jabaan jiraafi? Guyyaana arrabni hamtuu isaanii ragaan rabbaatu. Harkaa miilli isaanii waan isaan dalagan toltu hamtuu ragaan rabbaatu. Kulliin qaamaa ni dubbata waan ilmi namaa duniyaa dalageeba. Bakka kana يومئذ تحدث أخبارها، هل تدرون ما أخبارها جنان؟ قالوا لا. قال فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها، تقول عمل كذا وكذا في يوم كذا وكذا. Dachiin oduun sii waan ati dalagde ragaa sirra baate. Guyyaa akkanaa akkanaa jettii bar. Sa'a akkanaa akkanaa jettii bar. Daqiiqa akkanaatitti waan akkanaa narra dalage jettee ragaa baate. Aya. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. يومئذ, guyyaa ragaa sadeenii san keeysatti, guyyaa arrabaa harkaa miilli ragaa bahu san keeysatti, يوفيهم الله, rabbiin guutu galchaafi. دينهم jechuun jazaa, galata badii balleeysaa isaanii jechuudha. والمراد بالدين الجزاء بر. يومئذ, guyyaa qiyaamaa san keeysatti, haarramni ragaa bahu, harkaa miilli ragaa sirra bahu san keeysatti, يوفيهم الله, rabbiin guutu galchaa fi jazaa dalagaa isaanii toltuu hamtu. دينهم الحق jazaa isaanii, galata isaanii kadhugaa. ويعلمون, guyyaa sanni beeka, أن الله رب العالمين هو الحق المبين jiraataa, هو الحق المبين jiraataa dhugaan jiruu ni beekan jechuudha. دينهم الحق jazaa isaanii, galata isaanii guyyaa sun rabbiin galata galchaa. ويعلمون أنه رب العالمين jiraataa dhugaati, jiraata zaahirii ni beekan jechuudha. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات، والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات، أولئك مبرؤون مما يقولون، لهم مغفرة ورزق كريم. Jechu. الخبيثات hoosni dhala'aa, للخبيثين hoosa dhiiraatiif taati. Aishaan hoosaani, Safwaan illeen hoosaani. الخبيثات hoosni dhala'aa jechu. Aishaan hoosaami, nabiilleen hoosaami jechuudha. Alkhabiisaatu ja Rabbiin hoosni dhala'aa hoosa dhiiraatiif taha. Waxxayyibuuna qulqulliin dhiiraa ka nabiiti lixxayyibaati qulqullii dhalaatiif taha jechu. Waxxayyibaatuun qulqulliin dhalaadhaatiis lixxayyibiin ammoo qulqullii dhiiraatiif taha. Waxxayyibuuna qulqulliin dhiiraatis lixxayyibaatiif taha jechu. Aay akkas ja'aa bar ma'ana takkaahu alkalimaatul khabiisaatu jechu dubbiin hoosni Aishaa Safwaan arrabsuu kana haayi eenyuuf taha lilkhabiisiina min arrijaalii fi walkhabiisaati min annisaa'i jechu eegga Alkhabiisaatu hoosni dubbiidhaa, arrabni, lilkhabiisiinaan hoosa dhiiraatiif taha. Walkhabiisuuna lilkhabiisaati bar. Aaya wakadha alkhabiisuuna min annaasi lilkhabiisaati min alqawlumaa bar. Eegga alkhabiisaatuun hoosni kalaamaa lilkhabiisiinaan hoosa kalaamaatiif taha. Dubbiin hamtuun namuma hamaaf taati. Walkhabiisuunaanis lilkhabiisaati min alkalaami uma jaaba. Alkhabiisaatuun hoosni dhalaadha hoosa dhiiraatiif taati. Aishaan hoosaami nabilleen hoosaami. Walkhabiisuuna hoosni dhiiraa lilkhabiisaati hoosa dhalaatiif taati. Nabiilleen hoosaa miti, Aishaalleen hoosaa miti. Waxxayyibaatuun qulqulliin dhigaatolee dhalaadha lixxayyibiina qulqullii dhiiraatiif taati Aishaa fi Nabii. Waxxayyibuunaan qulqulliin dhiiraatiif Nabii lixxayyibaati qulqullii dhalaatiif ta'a jechuudha. Ulaa'ikaan kun immoo ulaa'ika qulqulliin dhiiraa dhalaadhaa kuni mubarra'uunaan qulqullaa'oodha. Mimmaa yaquuluuna arraba waan ummanni je'een kanarraa qulqulli. Lahum isaaniif ammoo araarama dilii jira. Dhihan ammoo inni collee tahee jira. Arrabfamaan arrabarra sawaaba argata. Arrabsaan ammoo arraba nama arrabsutti qixaaxa qaba jechu. Hama. Ulaa'ikaan ammoo Aishaa fi Nabiin jechu. Qulqulliin dhiiraa dhala'aa kuni qulqullaawoodha. Waani arrabni waani je'aniin irraa qulqulli. Lahum araarama diliitii jiraa fi dhiyana inni collee ta'ee jiraa fi haaya. Amma gaa hunno ana saba aayaatoowwan sababaa Aishaa keessa bu'e achitti ni dhaabbatan. Mee ni ilaalla ammaas. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا yaa warra keessaa duubaan tole ahkaamuma nuu himuu deema. Mana mana keessan hin tahin hin seenina hammaanii fi iznii gaafattanii salaammattanitti. Hamma salaammattanii iznii gaafattanii salaamtaan muqaddami. Assalaamu alaikum an adkhul jettan jechuudha. Isin warri Islaamaa warri iimaana qabdan mana mana keessan hin tahin salaamtaa fi hayyamaan malee hin seenina. Alaa aalihaa ahlii irra salaammatuun maletti hin seenina. Dhaalikum hayyamaa salaamtaan seenuu kanaa isinirra wayyaa bar. La'allakum tadhakkaruuna gorfamuun keessan dirqama tahaa barii jechuudha. Mana mana keessan hin tahin masjidni immoo mana namaatii miti akkanumas seena. Aaya maal jenna? فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. والله بما تعملون عليم. فإن لم تجدوا yoo hin arkin ammoo، فإن لم تجدوا فيها، manneen seenuu feetan san keessa yoo hin arkin، أحدا nam tokkollee yoo hin arkin، فلا تدخلوها numan seeninaahu، حتى يؤذن لكم amma hayyamni isinii godhamutti. وإن قيل yoo jedhame abbaa manaa bira، ارجعوا boo deebi'aa deebi'aa yoo jedhan، فارجعوا hulaa duran dhaabbatinaa deebi'aa. هو أزكى لكم jechu hulaa dura dhaabbatuurra deebi'uu suniitu isinirra qulqulliiba. والله بما تعملون عليم jechu waan isin dalaydan Rabbiin beekaa. Istiidaanni manaa kuni أمر نسي في آخر الزمان je gara boodaatti ni irraanfatame, namni akkanuma nama seena. ولكنه كثيبا. فإن لم تجدوا yoo hin arkin أيها المؤمنون فيها ganda abbaa qabu san keessa tokko hayyama godhu yoo hin arkatin hin seenina, hamma hayyamni godhamu hin seenina murti. وإن قيل لكم aboo deebi'aa gaa gizee malee deebi'aa yoo jedhan irraa firraa deebi'aa. Deebi'uu kanaa isinii fi isaaniifis qulqullilaa. Kani deebi'aa jeyyoo irra seentanii hamtuuf agartan hin beeytanii. والله بما تعملون بصير. Hulaa duraas hin dhaabbatan. Hayyamaan malattis hin seenan numa deebi'an malee. Haaya. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. آية إنك من نميري jechuudha. Laali manneen keessummaa jedhanii jira. Mana keessummaa taanaan akkuma masjidaati namni himatu hin jiru, hayyamaan malee seenuu ni qabdan jechuudha. ليس عليكم جناح badii balleeysaan qabdan أن تدخلوا seenuudhaaf jecha بيوتا manneen غير مسكونة namni hin teenya abbaan qabne bar mana keessummaati. غير مسكونة jechuudha. ليس عليكم isin irratti hin jiru yaa ummata muuminaa جناح badii balleeysaa hun qabdanii bar أن تدخلوا seenuudhaaf jecha mana abbaan qabne jecha mana namuu keessa hin jirre jecha. كل بيت لا يسكنه أحد إلا wanni hayyama gaafataniif mana namni keessa galu akkaataa namni itti nama arguun feene faatti jira abbaan manaa akka hamtuu sun irratti hin agarruma. غير مسكونة mana abbaan qabne فيها متاع لكم meeshaalee harraa qabdan keessa bultanii meeshaa fudhachuu. والله يعلم رب العالمين waan isin mul'iftan ni beeka waan incitii gootaniifi. Rabbi waan mul'iftanii fi waan incitii gootan waan mul'iftanii fi waan dhoksitaniif ni beeka jazarratti isinii galchaa jechuudha. Duuba. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Jaammaas رب العالمين aan yaa قل للمؤمنين محمد mu'mintoota dhiiraatiin jii يغضوا من أبصارهم jechu خبر بمعنى الأمر بر arkaa keessan qaqqabadha من أبصارهم garii arkaa keessanii jechu نظر الفجأة fa'a baana laal yogga dura ijji wahirra buute sun نظر الفجأة jedhaniin الأولى لك والثانية عليك jedhaniin milluun duraa teeti talammaffaa sirra kataban ija qaqqabadha. Edoo jamii'al basarii taate, mil'uu hunda edoo taate, qul lilmu'miniina yagudduu absaarahum jaa bar. Wallaahu a'lamu minii kana tab'iidiyya ja'a bar. Qul lilmu'miniina mu'mintoota dhiiraatiin ji, garii harkaa keessanii qaqqabadha. Nadara alfuja'aa ta awwala duraa diliin qabdu. Wayahfaduu kunoo furuujahum laal kan amma miniin qabu. Fagaara keessan tiifadha. Fagaara keessan tiifadha. Nadhoo teessanii fi gabra keessan yoo taate malee. Zaalika azkaa lahum jechu. Harkaa fagaara tiifatuu kanaa irra qulqullii bar. Inna Allaaha Rabbal Aalamiinaan khabiirun bimaa yasna'uuna. Waan ummanni dalagu gubbaa bira kuteeti keessa beekaa jecha. Gubbaa bira kutee keessa beeka. Maasha Allah. Aya ta'emma kun. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. آيان دراسني دليل قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم إجساني أكد قبة جئيني فقارساني أكدفة جئيني ذلك أزكى لهم أركا في فقارتي فتو كل كل ربي برتيس نما برتيس جج ربي نما قلقل قبنا لمان ديمو هنفر نما نلانا ساوس هنفر حاسوني هوني بريدة جان إرقا جج ونوان بران نما قيسو دبي قايدانا بكت علامة لديرتين جرفان ارتتاون حاران ربما يجر الكلام المباح إلى الحرام جان إدما ساون والنبران تنافو بكت علامة لديرتين جرفان حرام جابر والله يعلم ما تبدون وما تكتمون هنجتي بس قيساس نبيخا إجا خائنة تملو هتوس نبيخ نما في الرأيقة صوت قلاي من يلان تملت تجيج خبودا خنا عجائب وقل للمؤمنات مؤمن توان طلاتي نرجي يغضضن خبر بمعنى النهي أمري يغضضن من أبصارهن قري أركا خيسني قبط داجين أقسم نظر الفجاءان لا العفيس لك الأولى وعليك الثانية هذا قدرة ولد فانتنا كزين نما موهري لا تقرقر بخندلين قبض جيجو الله يا رب نوغش قل للمؤمنات مؤمن توتن لا تنجي يغضضن من أبصارهن قري أركاتي سنيق قبط لاجي ويحفظن فروجهن فقاروا كيسن تفدا أجين إدوني في نقامني واجبته ديران هنجو يغض من أبصارهم هنجو مال الراغ قبطا فولسي دا چفا دا وغاي إدوني نقامني واجبته. Yaghdudna min absaarihinnaan hin dhufu jedhe. Aksarri ulamaa jamaahirri akkas jedhe. Abdallah ibn Abbaas ammoo inni akka jee ija lachuutuu banuu hin qabdu takkuma haa banattuu jedhe. Ammoo jamaahirri aksarri ulamaa maali hijaabni satriin sunna malee sunnaa mu'akkada malee waajibaa miti. Edoo waajiba ka ta'u taate yaghudduu min absaarihimiin hin dhufu jedhe. Maalirraa qaqqaba taa'uure qaamni isii cufti cufaadha. Waqul lilmu'minaati ammoo niqaaba godhatuun sunnaa jabdu'u kabaja ajaa'ibaati foormii ajaa'ibaati heeybaa biraa qabdi. Intaloon jallaabiyaa uffattee niqaaba godhattee yoo deemte iyyaaloon harkatti hin laattu. Akkanatti irraa moggat deemti. Yoo isummaan hijaaba sanii fi niqaaba san kabajaa dhorkite malee iyyaaloon itti hin dhiyaattu ni sodaatti. Akkas ja'an hawwan keessaniinis obboleeyyan keessaniinis. Yaghdudnaan akka qaqqabatan garii harkaa isaanii laa nadara alfuja'a jechuu beeka. Nafsii itti jira bar. Wayahafadna furujahunna fagaaroowwan isaanii akka tiiffatan. Walaa yubdiinaan akka hin mul'ifne ziinatahunnaan miidhaaga isiidha kalkaala faa meetaa ziqeeya faa. Walaa yubdiinaan takkaahuu akka hin mul'ifne ziinatahunnaan qaama siidhaa jechu. Takkaahuu ziinatahunnaan uffata siidhaa jechu. Takkaahuu ziinatahunnaan faaya siidhaa jechu. Faayaas mul'isuu hin qabdu. Huccuu bareedduullee mul'isuu hin qabdu. Qaama siitis mul'isuu hin qabdu. Illaa maa zahara minhaa waan duraa mul'ate malee jedhaniin. Haadhaa tafsiirul jamaahiir. Illaa maa zahara minhaa waan duraa mul'ate malee huccuu bareedduurraa qaama siidhaatirraa miidhaaga siidhaatirraa faaya siiqa waan sadeen kanarraa waan duraa mul'ate malee mul'isuu hin qabdu. وقال بعض العلماء قرين علماء كجان إلا ما ظهر منها waan isiirraa waan dhoysan hin dhokanne malee jedhaniin. Waan dhoysan hin dhokanne malee mul'isuu hin qabdu. Waan dhoysan hin dhokanne malee mul'isuu hin qabdu. Fuula siidhaatii fi shanacha siidhaa. Kamaa alee Shaafi'ii fa'aa akkana jedha. Haaya. Akkas hoon. Walyadribna bikhumurihinna walyadribnaan akka hagooydu bikhumurihinna fooxoowwan siidhaatiin alaa juyuubihinnaan qamisoowwan siidhaa jechu. Eega jallaabiyaa uffatte boodaan fooxaa gubbaan haa uffattu jaawan. Walyadribna akka sattartu bikhumurihinna fooxoowwan siidhaatiin maa tasturu bihil mar'atu ra'asahaa wa cunuqahaa jedhanii. Maa tasturu bihil mar'atu ra'asahaa wa cunuqahaa. Fooxa gaa duboonni sun. Alaa juyuubihinna je'in jallaabiyaasii qamisoowwan siirra gubbaan. Walaa yubdiinaan akka hin mul'ifne. Ziinatahunnaan faayasii. Ziinatahunnaan qaamasii. Ziinatahunnaan huccuu sii bareeddu. Akkana qabadhaa gaa. Illaa libucuulatihinna jaarsoottii siidhaa malee. Jaarsatti ni mul'iftu maan qabu. O aabaa'ihinnaan abboottii siidhaa malee. O aabaa'i bucuulatihinnaan abbaa jaarsoottii siidhaa malee. Jaarsi soddaa. O aabaa'i o abnaa'ihinnaan ilmaan isaanii malee. O abnaa'i bucuulatihinnaan ilmaan jaarsoottii siidhaa ta jaartii biraa irraa qabu malee. Haa ayyadaa taatuuf. Haadhuma jechuudha. Oo ikhwaanihinnaan obboleeyyan isaanii ka dhiiraa malee. Oo banii ikhwaanihinnaan ilmaan obboleeyyan isaanii ka adaadaa ta'aniif malee. Oo banii akhawaatihinnaan ilmaan obboleeyyan sii ka dhala'aa kan aboo taatuuf malee. Oo nisaa'ihinnaan dhala akka siidhaa malee mul'isuu hin qabdu. Harka miidhaa faaya siidhaa, qaama siidhaa, huccuu sii bareeddu. Ogguun jam'ii godhu kun yoo isinii galuu baate laal. Walaa yubdiinaan dhalaan hin mul'iftu. Miidhaaga siidhaa hin mul'iftu. Khabaruma ma'naa nahyiitii hin mul'isin, qaama sii hin mul'isin, faaya sii hin mul'isin, huccuu sii hin mul'isin, jaarsa siitti malee, abbaa siitti malee, abboottii jaarsa siidhaa malee, takkaahuu ammoo ilmaan jaarsa siidhaa ta jaartii biraa irraa qabu malee. Wa abnaa'ihinnaan ilmaan wa abnaa'ihinna ilmaan isaanii ka dhiiraatti malee takkaahuu ilmaan jaarsottii siidhaa ta nama biraa irraa qabdu qabu malee obboleeyyan siidhaa malee ilmaan obboleeyyan sii ka adaadaa taatuun malee ilmaan obboleeyyan sii ka dhalaa ka aboo taatuun malee dhalaa akka siidhaa malee O maa malakat aymaanuhunna waan harki isiidhaa bitte malee, awi taabiciina khaadima isaanii malee, ghayri ulil irbaa jechuun khaadimni sunuu warra shahawaa hin qabne kan tahe. Min arrijaaliin dhiirarra, awi xifli alladhiina akkas ilaal gaafa. Yaa dilaa ahkaamaa maashaa Allah. O maa malakat aymaanuhunnaan gabroottan siidhaa ka harka isiitiin bitatte gabricha siidhaati kun yoo arkee sumaan qabu awi taabiciina kaadimoowwan dhalaa malee gayri ulil irbaa sunuu kan shahawaa hin qabne kan takkaa dhalaa irratti hin mul'atin min arrijaaliin dhiira kaadima isaanii irraa kan ta'e Awi xifliin takkaahuu joollee malee, Alladhiina lam yadharuu ka takkaa hin mul'atin, alaa awraati nisaa'i saalkaa dhalaa irratti, fagaara dhalaa irratti jechu. Ka akkasii haa arku, huccuu bareedduus haa arku, qaama isii illee haa arku, maaraban faaya isii illee. Walaa yadribnaan hin dhawin, miila isiidhaatiin dhalaan hin dhawin, miila kaan hin dhawin, waa kilkillee fi faaya diddiratte kana shakam shakam ja'a namaa isii millata duuba isii kajeela kaaye. Liyuclama akka beekamuuf hin dhawin maa yukfinaa wani dhoysan min ziinatihinna faaya isiidhaatirraa. Kilkillee tana faa faaya kana faa shakam shakam haa jettu haa na millataniidhaaf waliin hin dhawin. Dhalaa baa. Haaya. Watuubuu ilallaahi gama Rabbii deebi'a. Hunda haala taataniin gama Rabbii deebi'a. Min jamiici dhunuubi badii balleessaa hundarraahuyi. Akka jennee kana akkin tahin arkamuun ni mala. Yoggu malee diliidha dhunuuba. Gama Rabbii tawbaa deebi'aa. Watuubuu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuun min jamii'i dhunuub jechuudha. Watuubuu ilallaahi gama Rabbii deebi'aa. Hunda haala taataniin deebi'aa min jamii'i dhunuub irraa araarama Rabbi kadhadhaa. Namni kulliin banii Aadam halkanii guyyaa ni dilaawa. Caalaan nama dilaawuu ka toobbatuuhi jedha. أيها المؤمنون يا أمة مؤمن توتا قم ربي توبا ديبئا بدي بلي سارة سبي سغدوان الكنير را توبا ديبئا سبي بودا ما إشائي سغدن إشائي بودا وان قيا دليدني را توبا قم ربي ديبئا اتن ديبنو Bakka dhalaa malee dhiirti hin jirru hin teenyu. Mana warra qaari'aan oollu. Zaawiyyaallee hin oollu. Masjiduma oolla malee, majlisuma oolla malee jettanii. La'allakum tuflihuuna. Milkaa'uun keessan dhugaadhaan oguu kas taatan kana. Hayyee. Ni ta'ee miire arma keessa dubbiin ni jirti sila. ألم تر أن العين للقلب رائد فما تألف العينان فالقلب آلف وجه. ألم تر أن العين للقلب رائد ijji ergaa qalbiidhaati. Wanni ijji lamaan beeyte qalbiinis beeyte laas. Amma qaama namaa keessa daanyaan qaama namaa qalbi. Waanuma qalbiin milladhaa jettee kun ijji immoo ijji gaardi gurrinis basaasa. Waanuma ijji milladhaa qalbiin milladhaa jette sanuma ijji millatti. Arrabninis akkasuma inninis wanni naa'iba je. Waanuma qalbiin dubbadhu jette sunuma dubbata. Gurrinis waanuma qalbiin dhaggeeffadhu jette sunuma dhaggeeffata. Kulli qaamaa ajajaan qalbuma isaati. إن في القلب لمضغة إذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Yoo qalbiin tolte gubbuma kanarraa si mul'ata. Areeda ni dhiifta, afkarroo ni haadda, biligaa ni gabaabsita, imaamata ni maratta, yookaan kalootaa kaayyatta, dhalaa hin millattu, harkallee hin fuutu, mu'aanaqaan gootu, akkasuma bira kuttaba. Yoo keessi hammaate immoo waa takka bakka dhalaan teessu malee hin teessu, bakka iyyaaloon teessu malee hin teessu, marhaban waan rabbiin jibbu malee waan gaarii si biraa dhaqa. Keessa badee akkas nama godha. Keessa tolee rabbiin nama geesse jedhan. Bannaanis kunoo shayxaana si geessa. Annazaru milluun tuni laawa ibliisi. Namni ija isaa qaqqabate rabbal aalamiinaan mi'aa takka qalbii keessa kaayaa. Namni ija tana danda'ate mi'aa diin takka, mi'aa amalaa takka, mi'aa imaanaa takka. Kaan ammoo maraate qalbii dhabe goggoge biligaa tana harku malee imaana hin qabu bara. Oguma kana deemtu qilleensi isiirraa si dhawaa bara. Aaya mee jiigaa fayyaan qabu. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. يغني جنة يغنيهم الله جنة. يقول الله عز وجل ربي كجو شرين كن أرني فسر جوان جايبا لكن وأنكحوا وليغنى والفوسسا الأيام منكم والصالحين من عبادكم جابا. وأنكحوا وليغنى الأيام منكم إذ إذا جارتين قمنا بخنا والصالحين غاري قبرا قبرتي خيسن الراتات ولي خنا يجوبا. وأنكحوا والفوسسا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم نجو غاري قبرا قبرتي خيسن الراتات والفوسسا. وأنكحوا الأيام منكم نجو ديرتيسن تجارتين قمني في دلا خيسن تجارسن قمني غاري قبروتن كيسني راخنتان والفوسسا. إن يكونوا جري والفول خيوتان فقراء نبايوتان يغنيهم الله من فضله رحمة سارة ربين دروم سالة. نمني لما خوالين نفي رزق وليدات. نمني لما خوالين نفي الماني دوتنا باسانم سديتان. لما ولد نفي سديتان رزق اللي وليدات. مناس كوبا قدرت قابا دري منان قابو يو منان برا خراو مانتين والرعب لوجان قابا دري إني مجهول بكمان. In yakuunuu fuqaraa'a yughnihumullaahuun yoo dhaboo ta'an Rabbiin ni duroomsa. Ilmaas ni kannaaf, rizqiillee ni kannaaf, manallee ni kannaaf. Abbaa abaluu ja'an, haadha abaluu ja'an, mana abaluu ja'an jechuudha. Akkas je'aniitis fuudha murruq hin ta'an gaa. Yoo fuudhanii tujjaaran jechuunis akkaa jee. Man istaxaa'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Namni ba'aa danda'e. Ba'aan ba'uma akkuma afaan keenyaati. Namni ba'aa fuudhaa danda'e. Nafaqaa siidhaa, daara siidhaa, mana siidhaa, faraqaa deemuu siidhaa, namichi danda'e haa fuudhuu jedhe. Keessaahuu yoo dandeeyan malee fuudhuun gaarii miti. Namni niin fuudha ji'u nama kitaaba qara'u fa'arraa wanni inni qabu waa wanni inni qabu harka tokkoon yoo fuudhe harka tokko nafaqaa yoo godhate harka tokko ol haa kaayyatu. Ammaas namuma kitaabaa ka waa hin qabne oggu fuudhe sunumaa sansakkaan baata. Nama cinqa. Tanaafuu namni kitaabaa in yakuunuu fuqaraa'a yughnihumullaahu Rabbiin jee ja'anii akkana itti seenuumi. Nabiin man istaxaa'a jee namuma nafaqaa dande'u. Kan daara dande'u, kan manatti qabu, kan ba'aa qabu, ba'aan ba'umaa sunii fuudhaa beeka. Wa ankihul ayaamaa minkum jechuun warra jaarsaa jaartii hin qabne keessan wal fuusisa. Gaggaarii gabrichaa bilisa keessanirraa taate wal fuusisa. Min ibaadikum wa imaa'ikum hin Ee ka gabraa gabrittii teessanirraa kan taate. Ka gabraatis ka bilisaatis. Yoo warri wal fuudhu kun dhabaa tahan yughnihumullaahu Rabbiin ni duroomsa rizqii isaarraa fadlii isaarraa. Rizqii dubbateetuma Rabbiin fadlii malee waan biraa hin jiru. Wallaahu waasi'un aliim Rabbiin kannaan isaa bal'oo nama kannaa bal'oo akka godhatees ni beeka. Qabaattan malee fudhattiis hin seeninaa, ammoo Rabbiin gaa namaaf kannaa. Dandeyan malee lafaan kaan. Qooqu malee bofni godaan bahu jan jechuu haaya. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الدنيا عرض الحياة الدنيا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. Fuun lola fuudhaa jennaani fuuni shartii qaba waan fuudhuun mahrii faa qabaatu'u nafaqaa faa qabaatu'u manallee itti qabaatu'u ba'aallee dande'uudha jamma ayaan itti aanu kun waliyasta'afifi akka tiifamu fuudharraa akka tiiffaman Alladiina laa yajiduuna warri hin agarre nikaahan waan fuudhuunuufa. Maharii harkaa hin qabu, nafaqaa achi boodaa harkaa hin qabu, daara achi boodaa harkaa hin qabu. Abii Hureyraan akka je, jaartii yoo nafaqaa dhabde anfiqnii wa illaa xalliqnii jetti je. Waan akka inni kannitu kanni yookiin na gadhiisi. Gabrichi akka jee je, Na dalaysiisi, na nyaachisii na dalaysiisi yookiin firaa na gurguri jaa je. Saniifuu waan kannitu qabu waa kanni manni abaluu kana nama tokko gaafa duree wahirra sagalee tola jaan. Khutbaa jummaa gubaru. Sagalee isaa ajaa'iban. Yoggoosi akka jette guyyaa tokko qaallittiin oggu bira haasa'u sagaleen isin hin sagachiisu sun barana. Hayyaa sii miti. Haa jummaa kana eegaa jette. Jummaa sun ka edoo yogguu jummaan as dhiyaate nafaqaa lafa kaayu mee daara gandi qabu hin qabnu nafaqaa uummanni qabu hin qabnu inumaatu nuti waa takka akka biyyaa akka gandaattu hin jirru maal waa takka waan na himattu hin qabdu guftaan guftaallee lafa hin jirtu naa kannitu naa kanni yookiin hin deemaa. Takka akkas hin jenneeni amma kaa hamileen isaa cabxe muraanni isaa dadhabaa ta'e hoodhoon harkaan qabu ni wareere. Ogguma dura gara jummaa deemuuhu imaamataan fuudha jee guftaa fuudha jee. Asirraa kaayyatee kutayya. Yogguu masjida dhaqe ana ummanni bararraa waan biraatiin deemta jedhanii irraa lafa kaayan. Achiniin qara'ee jaha. Egaa boo ijji labziin agartu agartu dubbiin hin bareedu mubtadaa khabaraa walitti hin eeggattu waan daakee waliin bocale gaduma gaggeessanii har'a waan saganneen qabnu jedhanii akkuma ati jette suni egaa gujumaa mana isaa dhaqan akkuma ati jette suni sheekni har'a humaa hawaa ka durii mijanii akkamiin isiniin jee sagaleen sun ana hin jenne jette mee akka sagaleen daransuu anaa jum'aa dhufu kanan naa eegaa jette jum'aan lammeessaa guge yaa boonaa dhiifama godhume jetteeni bara maal rakkoo takka hin qabnu biyyaa ol yoo jiraanne malee biyyaa gadi hin jirru waan dhabne hin qabnu waa takka sillee hin gaafannu duriis hin gaafannu hammaan har'aan tan akkasii si cinqe dhiifama naa godhi jettee irra buutee bara dhiifama sii godhe dhiifama sii godhe jeen hoggama jummaa dhaqan har'a akka luulloo isaatti deebise yaa waa takka numaa hin yaadin kulli shay'in numaa hin yaadin anaan yaadaa jette maaltu hin jirre akkasaa daraniif deebi'a akkasii fi akka jee ما رأيت من ناقصات عقل ودين أذب للب رجل هاذق من إهداكن جي namichi edoon fuudhe namni sara nashaaxaa hin jiru yogga achi booda wahumaa irraa irra tala namitti aqliin siitu irru ta diinsiidhaa irruutu namicha aqlii diinsaa guutuu kana naaqis tanaazulatti fitti. ولذا سنيف رب دنيا نمت آخنو ويو تملين فوننجينا وليستعفف كثيفا الذين لا يجدون نكاحا والرفو نقر وان فودون ماري نفقا وان فودون كان نقر فودن راحتي فموهيجا حتى يغنيهم الله وأمر ربهم رزقي سارنا درهم ستي أدب قدتي أصحابه أجت هنا وليعفف وليستعفف من النكاح جتوبا فودن راكا أدب قدو inni waan fuudhuun hin agarre inni waan nyaachisu nafaqaa hin agarre inni waan daaraan baasu hin agarre fuudharraa akka jaljee adabaan taa'uu jaa rabbi hamma rabbal aalamiinaa rizqii isaan rabbal'isee duroomsutti والذين لا يجي والذين يبتغون الكتاب قبر دبچو دي قبروتن أمو كتابا قدمو فن والذين يبتغون الكتاب ورين كتابا قدمو فن مما ملكت أيمانكم جيجو والذين يبتغون الكتاب هريدان أتقوا والربر بادو وانا الكغيسا بالتنرى هري خنيتين أتقمانا ما بربادو فكاتبوهم جيجون هري رافض أتقى إن علمتم فيهم خيرا يو خيرك أبني تيادنك دينك أبني يو يادن ندلقتني يو يادن مالك الرافض أتقاني أتقما مكاتب يعني وأعطوهم إساني خنا إساني غرغارا هوري ربي نسمبر خايته إساني خنا خنرا غرغارا يوكما تقو في دور رسي أتق يتين سلوسكما غرغارا سلوسنكما دب سدي في صدومي. 330 waa gargaara waa akkas ilaal kun. والذين يبتغون الكتاب warreen.